إلا الله إلا الله وأشهد وأشهد أن محمدا أن محمدا رسول الله رسول الله رسول الله رسول الله وأشهد وأشهد أن عيسى أن عيسى عبد الله عبد الله ورسوله. ورسوله. أما موهي كسا وانا نجدنا وجنين جتا اسمه أما جنة كاني أشهد أشهد أني كويوكا قلبي كو تنبيكي أني كويوكان قلبي كو تنبيكي الربك يانيس رقابها الربك يانس رقابها اللا إله أن لا إله kan dhugaan gabbaramu hin jiru jedhee kan dhugaan gabbaramu hin jiru jedhee illallah illallah Allahi tokkicha sana malee Allahi tokkicha sana malee wa ashhadu wa ashhadu ammas onnee kootiin beekee onnee kootiin beekee arraba kiyyaanis ragaa bahaa arraba kiyyaanis ragaa baha anna muhammadan anna muhammadan muhammad muhammad abduhu garbicha rabbii tahuu isaa garbicha rabbii ta'uu isaa wa rasuluhu ergamaa rabbii tahuu isaa ragaan bahaa jechuudha. ergamaa rabbii ta'uu isaa ragaan baha wa ashhadu ammas ragaan bahaa anna Ciisaa Ciisaan yookaan Yesuus Kiristoos abduhu garbicha rabbii tahuu isaa ragaa baha garbicha rabbii ta'uu isaa ragaan baha wa rasuluhu ergamaa rabbii tahuu isaa ragaa baha ergamaa rabbii ta'uu isaa ragaa baha الحمد لله الذي أنقذك من النار فارون كربي كرا إبدا كرا جهنم را ولا بس يقول إيه دانديك أجيلا في فلتما داندي إسلام ما تسفيدتي أتي أما جتة كان إسلام ما تسنتي جرتا جتكون جتة فلتما جتة موسى يوكا نبي الله موسى ربي إساك أتي يا ربي جتة نتين سواك إفردو تكوناكن نفليتي جدي فتينا لا إله إلا الله جدي لا إله إلا الله جدي يا ربي وانت قربوتك يوكس جدو وانا ادتك كناكني جنان يا موسى جري ربي انت أستاذ عرب أكسم عبدين فاس أمسا أبوليتي كينيا بقى قمد يكسنون جتن بربادا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته تيف دقيقة لما انتو ديمير دقيقة مساديف للبنا دقيقة ساديف وانت نوتي للبن نكون أمنتا إسلام ما إراتي أمنتا أبوليتين كينيا ركرا ديمتون أبولوني كينيا إسلاماس كيسا جرتن اللي أبوليتي كينيا اتديمو الآن برسيسو الآن زيارو الآن ججبيسون كيسان دركما إسن راتتها حر إشين أبوليتي كينيا آخراتي وانت مسلمة كميف ta'uu isheedhaaf taha wanti musliima kam irratti dirqamallee ishee irratti dirqamadha. Kanaaf isheen qaama keenya keessaa tokkodha waan ta'eef wajjin itti fufaalcha. Obboloota keenya warra Rabbiin carraa kana hin laanneef amantaa Islaamummaa kana bira deemaa oolu.
osoo arguu bira naanna'aa oolu yookaan haqi kun itti cufamee haqa kana arguu dadhabanii lafa saawwiin oolle dhoqqee barbaadu akkuma jedhamu mammaaka Oromoo keessatti bakka fayyinni hin jirre bakka lubbuun kee ittiin baraaramne deemtee yoo umurii kee itti fixxu dafii yeroon jiraa of qaqqabadhu jechuun ammallee dhaamsa keenyadha. Amantaa Islaamaa jechuun amantaa Rabbiin gaafa ilma namaa uume irratti uumedha. Amantaan addunyaa kana keessa jiru amantaan evidensii qabu ragaa irratti hundaa'e waan jedhu hundaaf ragaa qabu kan akka amantaa Islaamummaa tokkittiin hin jiru. Hololli Islaamummaa irratti odeeffamu tokkittiin isaa fudhatama kan hin qabne Qur'aanni ragaadhaa wajjin kan mirkaneessu tahuu isaa beekame. Kallattii kamii yoo deemtan Islaamummaan bakka kamitti waan itti boontanidha. Bakka kamitti iddoo itti saalfattan tokko hin qabu. Rabbiin biratti tokkoffaa itti gammaddu. Amantaa Rabbii ilma namaatiif filedha. Nama birallee yoo dhaxxanii jettan bakka dhaxxan kamitti amantaa kanaan konfidensii qabaataniiti kan isin haasoftan. Wanti itti gabbartu Rabbii kee tokkicha kan shubahaan qabne isa samii fi dachii uume. Nabiyyiin kee nabiyyoota kanaan duraa akkuma nabiyyoota kanaan duraa ta'ee jiru. Kan ergaan isaa ifa galaa ta'e kan namarratti waliin fakkaanne kan jechi isaa waliin shaarre Qur'aanni kabajamaa Rabbi ittiin si kabaje. Jecha garaagarummaa jecha tokko miti qubee tokko kan hin qabne Qur'aana kabajamaa Rabbii akkasii siif kenne. Amantaan Islaamaa amantaa bakka kam yoo deemte si boonsudha. Bakka kam yoo deemte ittiin dhaadattudha. Bakka kam yoo deemte itti fayyina argattudha. Amantaan Islaamaa amantaa tokkicha Rabbiin ilma namaatiif filedha. Amantaa kamiif Rabbiin beekamtee hin laanne? Kitaaba kamiin gadi fidaa? Namni ani dhuguma amantaa kiyya irratti amantummaa qaba konfidensii qaba jedhee yaadu mee amantaa ati qabattee jirtu wallahi maqaa dhokfataa irraa namni. Maqaa isaa dhokfataa jira. Amantaa hordofee jala deemu dhokfataa jira. Amantaa jala deemu dhokfataa jira. Itti saalfataa jira ragaa irratti hin qabu waan ta'eef. Waaqa isaa dhokfachaa jira ragaa irratti hin qabu waan ta'eef. Akkas jechuun jedhee filosoofii mataa isaa haasa'a. Wallahi wabillahi ka akka amantaa Islaamaa bakka kam yoo deemte si boonsu hin jiru. Bakka akka amantaa Islaamaa bakka dhaxxetti kabajaa sitti kennu hin jiru. Rabbiin bira gaafa dhaxxu itti kabajamta ittiin ulfeeffamta. Nama bira gaafa dhaxxu akka kanatti ragaa kee gadi guurtee waan haasoftu hundi irratti ragaa qabda ragaa qabatamaa. Ka akka amantaa Islaamaa tokko addunyaa kana irratti Rabbi hin uumne. Kanaaf nabiyyoota isaa filee ergeef hamma dhufee nabiyyi keenya Muhammadin salawaatullahi wasalaamu alaykum. Kanaaf yaa lammiiwwan keenya yaa qawmi jedhu uummanni nabiyyoonni kamiyyuu gaafa dhufan yaa lammii keenya osoo amantaa kanaa walii hin bariin osoo lubbuu kee hin qaqqabiin akka addunyaa irraa hin deemne. Walaa tamuutunna illaa wa antum muslimuun. Quraana boqonnaa 3 ayat 202 irratti muslima taatanii Rabbiif abboomamtanii malee akka addunyaa kanarraa hin deemne. Amantaa kanatti waamaa ture bara Yesuus Kiristoos illee. Wangeela Maatiyos boqonnaa 19 labsoo kosa 16 qabee yoo dubbistee ilaalte maal jedha? Namichi tokko Yesuusitti dhufee yaa barsiisaa gaarii jireenya bara baraatti galuuf hojii gaarii maalan hojjechuu qabaa jedhee gaafate. Yesuusin gaafate. Yaa barsiisaa gaarii jedheen. Meena barsiisi jireenya bara baraa sana argachuuf hojii gaarii maalan hojjechuu qabaa jedhee gaafanni gaafateeni jedhu. Yaa gaarii maaliif naan jettaa jedheen. Gaariin isa tokkicha sana malee hin jiru. Jireenya sanatti galuu yoo barbaadde garuu jedhe ti'izaazaatiin xabbiqe abboommii eegii jedheen. Abboommii eegi. Yoo abboommii eegde jannata sana seentaa jedhee yookaan jireenya bara baraa argattaa jedheen. Yoo abboommii eegde abboommii eeguu qofaadhaan jannanni kan seena. Abboommii eeguu jechuun miniingi isaa heerri isaa yoo afaanitti hiikuu barbaadde abboommii hiikuu jechuun afaan arabiffaatiin maalidha yoo namni tokko islaama yookaan jedhamu nama ajaja rabbii jala deemu yookaan abboommii rabbii eeguu jechuudha. Nama muslima jechuun muslima jechuun nama abboommii rabbii yookaan ajaja rabbii eeguu jechuudha. Islaama jechuun immoo ajajamuu masakamuu abboomamuu jechuudha. Abboommii eegii jedheen innillee abboommii yoo edde abboommitti illee dubbatee Yesuus Kiristoos wangeela Maarqos boqonnaa 12:38 irraa kaasee yoodichi gaafatti dhufe gaafatee jedhu
Abboommin isheen jalqabaa fi isheen duraa sun maali jedhee gaafa gaafate sana maal jedhee deebisaa fi Waaqayyo gooftaa kee tokkicha humna kee guutuudhaan yaada kee guutuudhaan isa jaalladhuudhaan. Waaqa gooftaa kee tokkicha jedhe abboommin isheen jalqabaa isheedha. Laa ilaaha illallah jechuudha bara. Laa ilaaha isa buleettiin keenya amma ragaa baatee dhugaa baatee kaatti kanadhaa jechuudha. Namni tokko jannata seenuudhaaf waaqa sadiitti amanuu osoo hin taane waaqa tokkicha isa dhugaa sana isa Yesuus Kiristoosiin gara biyya lafaatti erge isa Yesuus Kiristoos kadhataa ture waaqessaa ture sana jala deemuudha. Kanaaf lammiiwwan keenya qaqqabadhaa dafaati of qaqqabaa isiniin jechuun barbaada. Ustaaza Arab yoo deebitan ta'e itti fufaa. Dirqiin nama godhu osoo hin taane ani ilma namaatu osoo inni jedhu lakkii ati waaqa ta'uu qabda jechuun osoo hin taane waaqa Yesuus Kiristoos barsiisaa ture. Waaqa Yesuus Kiristoos itti waamaa ture. Akkasuma Abrahaam itti waamaa ture. Museen itti waamaa ture sana wajjin haa waaqessinu. Ilma namaa waaqessina ilma namaa kan dhalate waaqessinaadha. Waaqa Yesuus Kiristoos barsiisaa ture. Lafa irratti nama akka abbaatti waammatina abbaan keessan tokkicha inni isa waaqa irraati jedhee barsiisa. Abbaa yeroo jechi jedhu jecha hagartee waa hunda irrattuu aangoo qabu hunda hogganu hundaaf waan kan uumaa ta'e jechuudha malee abbaa kan nama dhalche jechuu miti. Sinii galee kanaafuu tokkicha kana gartee abboommii hojiirra abboommu mata keessaa isiin duraa isheen tokkoffaan maalidha waaqayyo kee biratti waaqayyo biraan qabaatin jechuudha. Waaqayyo biratti waaqayyo lama sadii jettee waa qabaachuun filosoofii kun jaarraa meeqaffaa keessa dhufeera. Yesuus Kiristoos hin beeku bartoonni isaa hin beekan yaada kana dhiirtanii yaada namaa duukaa bu'uu dhiiftanii yaada waaqayyo dubbate. Kan Yesuus Kiristoos barsiisaa ture sana duukaa osoo buutanii jireenya bara baraa karaa ittiin galtan argachuudhaan maltanii jechuudha. Nabi Muhammad salawaatu rabbi wasalaamu alayhi akkuma raajii isaaf Yesuus Nabi Isa alayhi salaam dubbachaa ture Nabi Muhammad amantanii karaa sanaan karaa jannatul firdoos akka waliin deemnu nuti qorqodduu miti nu gayaa jannanni guddaadha. Jannanni kakkaaree ganda tokkooti miti yookiin akka mul'ata Yohaannis boqonnaa 21 sanii miti. Yerusaalem ishee haaraa ishee gartee kiiloomeetira meeqaa sanii miti jechuudha. Waan xiqqoodhaa miti. Waan gartee ardii fi samiin tun biratti qoodhaati. Jannata guddaa kana kophaa keessa jiraachuun barbaannu obboleewwan kiyya koottaa ibidda keessatti karaa hamaan deeminaa ilma namaa waaqessinaa nama ji'a sagalee dhalate haqaama saalaa murate hin waaqessinaati koottaa gara rabbii tokkichaa gara gartee isa nama kana hunda uume isaan uumamne isaan rafne akkuma tokkoffaa Ximeexoos keessa jiru. Tokkoffaa Ximeexoos boqonnaa jaalakkoos 16 irratti waaqayyo duwwaatu hin du'u inni ifamtu nutti dhiyaachuu takkaallee namni isa argin jiru. Tolee waaqayyo takkaa namni argin Yesuus Kiristoos dadhabaa ture rafaa ture. Waaqayyo immoo hin rafu waaqayyo hin mugu. Karaa inni durii inni qajeelaan suni karaa isa kanadha. Karaa isa diriiraa kanadha. Karaa isa waaqayyo mugu jedhudha. Isa waaqayyo du'u jedhudha. Karaa kana koottaati tuflihu ni milkooytanii jechaa jira.